Bara namaa gamtee balfa nyaatanii, bara namaaf dabartee baloo falatanii nan seehin dhabaa kan na boonsitu anis biyyan qabaa. Biyya too yaa harmee, biyya badhaatu ilaalime. Jamaata keenya, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha, nageenyi badhaadha, baga jiraattan isiniin jenna. Gaara kana keessaa gad dhufne, gaara kana asii magaalaa Hariirootiin shir jennee raasaa tanaan cabsinee seenne. Achiin karaan gara Burqaa Tirtiraa yookaan kara Goloodaa deema. Nuti immoo karaa san irraa meeynee asii waan gaggorreef qabna. Mayyuu Muluqqee deemaa jirra. Amma ammoo Waldee Mojoo laga bakka leeyyitti ol ga'u jirra. Insha Allahu ta'ala imalli keenya asiin gara fuulduraatti. Edanu bultiin teenya Rabbi nuu laaffise Mayyuu Muluqee taati. Boru immoo bakka taatu Rabbii beeka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaaf hordoftoota keenya, guyyaa kaleessaa magaalaa Haromaayaa irraa, kaan Dirree Dhawaa irraa, kaan Awwadaa irraa, magaalaalee garaagaraa irraa walitti dhufnee imala keenya jiddugala Addeellee godhannee, ichirraa fe'annee magaalaa Baddannoo, Kurfaa Callee, akkasuma Daawwee fi magaalaa Burqaa Tirtiraa, Hariiroo fi Haroo Gurraattii dabarree gammoojjii gadii Qumbii dhaynee, achi immoo ol deebinee magaalaa Hariirootiin gaggaragallee gaara kana qaxxaamuraan cabsinee Waldiya Mojoo keessa jira. Cululii fi Mojootu asii walitti dhufa, kanaaf Waldiya jedhaniin. Akkuma agartan nu duubatti yoo ilaaltu waan ajaa'ibaa mul'ata. Kaleerraa kaafnee hanga har'aatti wanti nuti argaa turre bona keessa deemaa turre, bakka roobni hin roobin. Asillee yoo ol qabde gama gaaraatiin akkanuma. Akkuma gaarri kun jiru bakki biraallee jirti. Roobni hin jiru, bona, loon dhumaa jira, namni dhumaa jira. As hoggaa dhufnu immoo gubbaarraa kaafnee hanga asiitti caffee ajaa'ibaa keessa deemaa dhufne. Biiti caffee bareedduu akkanaa tana qabdu akkamiin loon sii jala dhuma waan jirutu ajaa'ibaa nu dhagame. Caffee tana haamanii loon kanaaf, akkuma loon Booranaa asii midhaan haamanii, citaalee haamanii, shankoora loon nyaatan haamanii, waan looniif ta'u hunda haamanii asii Harargeerraa gara Booranaa fe'aa turan san, laga kana caffeen jirtu loon gaara mul'ataa kana guutuu ni dandeessi, wanni kijibaa miti. Osoo caffeen bareedduun tun jirtu tarii gaa loon dheebotee dheebuudhaan dhawamee jiru, loon bonaan dhawamee jiru, waan jiituu gaafa nyaate miidhamuu mala. Goggoysanillee yoo geessuufii taate, osoo mootummaan humna ni qabaatte yaadee uummata sanii asii fe'ee waan kana akka ta'utti ol geesseefi loon isaanii lubbuun hanga tokko keessatti turtiif jennee yaadna. Amma nuti midhaan namaa geessine. Warillee ga'uu baatu waan namni nyaatu geessine. Warri nuti geessine nama bira kuttee beeladaan geessu. Namaahuu waliin geessu. Mootummaanis gama isaatiin caffee tana haamee osoo ol fe'e loon hawaasa keenyaa jalaan dhumu hanga tokko lubbuun ni turaafi loon san gurguratee midhaan bitachuu danda'a. Kanaaf itti yaada jennaan gaa. Mul'ata haraa khayra fi itti haraa waan irratti hin goobdu, kanaafoo gadaan teenya taatu abjuun argee bilisummaa dhiyaate na fakkaata. Ilmaan harmee wal yaama, as koottaa, bakka hundaa haa dammaqu lammiin, ni milkooynaa beekaa nu tokkumnaan homaan shakkinii Rabbi jiraa nu wajjin. Biyya too yaa harmee, biyya badhaatu ilaalime. Osoo garaan booyuu wal nu dhorkus carraan, halkan guyyaa wajjin jirra qilleensarraan. Jiruun addaan baane faffacaanuu sarraa, hundaaf Rabbii jira hin yaadinaanarraa, isuma nuuf kadhaa bikka jirtan mara. Hundummaan keessanuu kan dardaraa dubraa, isinin jaaladha caalchisee waa mara. Isin dhabuun fedhu ija tiyya dura, silaas waan jaalatan hin arkatan firra. Osoo wal jaalannu baane garaa gara, jiraannu inshaa Allah wal garra fuuldura. Hanga wal agarru naagayaan naaf turaa, hin yaadinaanarraa boonyee nafnu nutis. Yaa Rabbi, yoom baate biiftuun teenya ifti? Musaa injifannoon si galche Misratti, Nasriitiin nuu fidi, nuus galchi biyyatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hillaadhu. Daawwattoota hordoftoota keenya, magaalaa Husee aanaa Mayyuu Muluqqee waajjira bulchiinsaa keessa jirra. Obboleessa keenya kabajamaaf jaalatamaa Mahammad Bakrii, bulchaa aanaa Mayyuu Muluqqeetti hojii jira. Waajjira isaanii keessa biyyi tun gammoojjiidha. Hedduu oowwiti. Gammoojji jenneetuma fudhachaa turre. Hoggaa as seenne gammoojjiin nama malee lafaa mitii nuun jenne. Akkamitti kana jaanjachaa jala dhufne hoggaa waajjira isaanii keessa seennu baddaa ajaa'ibaa keessa seenne. Qabbanti gosa biraati. Na keessaan deeminaa jetti. Nuyi kara biraa deemu jirraa qalbiin asii nu deemuu diddee jirti. Waan nyaatanis ni qabdi. Waan jala ta'anis ni qabdi. Waan ija yoo daawwatan bareedduus ni qabdi. Biqiltuu dhaabaa gaafa jaan biqiltuu dhaabuun faayidaan isiinumaaf. Jala boqonna yoo beelooyinni ol kaanee irraa kutannee midhaan sii kun akkuma nama nyaata jiru kana nyaanna. Hayyoonni gizee fakkeessan biqiltuu fi saahiba gaarii olii fakkeessan. Saahibni gaariin akka biqiltuuti jedhan. Biqiltuu irraa illee akka zayituunaa, abukaaddoo, mukkeen mana gubbaa jiru kana firii dhalaamee yoo beelooyite ol kaatee firii irraa kutatta yoo firii illee qabaachuu baate gaaddisaa jala ta'e sin miidhu jechuudha. Suma fayyada malee. Biqiltuun tun ilma namaa barnoota bareedaa tokko kennitiif. Amala bareedaa tokko keessatti uumte. Maaliif biqiltuun tun xabi'aa siidha yoo namni jala deemee namni tokko ka'ee lule midhaan dheedhiidhaan hin darbattu. Midhaan bilchoo dhabuuftiif. Hamtuu toltuun deebitee. Namtichi immoo dhagaallee yoo darbatees isiin midhaan dheedhii kanuma waan akka dhagaa san qabdu wantaan hin darbattu. Dhagaa saniin hin darbattu. Dhagaa saniin hin darbattu. Hamtuun galata hin galchitu. Gaariin galata galchiti. Namtichi jalatti waldan nama kanaan amala gaarii barsiifteet namtichi waan san nyaatee midhaan bilchoo nyaateeti ka'ee jalaa akkasitti deema jechuudha. Isiin barnoota bareedaa amala gaariidha nama barsiifti. Tan Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkuma argaa jirtanitti godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii magaalaa Minoo keessatti argamna. Hoy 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 hom waliin nu baase gaa mootichi ol tahan yaa lammiitoo jirtu hambaa kan dhihaa baganaaf jiraattan wuliis fayyaa tahaa fayyaan rafaa haa fayyaan galaa baha namni akka heeysanii guyyaan tuqaa taha miti wilii rakkoon tan tartee uugayaa rabbiin kiyya sirraa naaf haa buusuu ba'a ani siin jaaladha onneerraa hin ja'a sila akka jaalala fidaa keetiin ta'a osoon jiruu narraa hin duutu naa du'a firii waan hojjanii naaf harkaddaa bu'a ruuhii wal jaalattu rabbiin waliin gayaa hanga wal qunnamnu mee fayyaa naaf taha yoomiyyuu naaf taha tikasaa keeysatti tanaaf dallee shaare haa galchu qabritti wal faana shaaramtee nurraan dhufne wanti tanaaf dallee shaare galchitiin hidhatti tanaaf dallee shaare galchi kaallittitti jiraannu wal garraa mee fayyaa naaf taha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu daawwattootaaf hordoftoota keenya kan baadiyyaa kaabaa kibba keessaa bala jirtan baga jiraattan nageenyi rabbii isin irratti haa jiraatu jecha irra isaan seennee arattanyaan galuudhaaf dheengaddaa deeggarsa hawaasa keenya kaan harka qalleeyyii yookaan hongeedhaan miidhaman fuunee achiin seennee daawweedhaan kurfaa calleetiin baddannoodhaan burqaa dirdiraatiin haroo gurraattiin hariiroon ilaa qumbii deemnee achii ol deebinee hariiroon gaggorree laga mojoo fi culul waldee mojoo fi culul buunee ichiin eda mayyuu muluqee magaalaa Husee bullee achiin ammaas garana imallee asiin miidhagaadhatti ol bahuudhaaf amma bakkitti argamnu tun laga yookaan gobeellee keessatti argamna. Bishaan asii yaa'u kun akkuma agartan kana duubatti laga Ererii bakka hedduudhaa walitti dhufee deema bishaan kun. Laga gobeellee jechuun dhiifama. Daawweedhaan watariin bahu. Daawweedhaan watariin asiin dhufa akkasumatti illee maaqalloo illee itti hidhamti na fakkaata. Ammarreessaa maaqalloo. Ammarreessi illee itti hidhama bishaan hedduu asii walitti dhufee asiin akkana waliin deema. Akkuma agartan kana gaalaa dhiirti kanatti kashawaa keessaa baaftee akka ajaa'ibaa tuulu jirti. Namni keenya orma carraaqqate karuma teenu haa ta'uu carraaqqachuun bareedduudha jeesoodha. Carraaqqadhaa isiniin jechaa nulleen gaa karaa dheeraa deemnee hawaasa keenya laallennee asiin edamayyuu muluqqee bullee asiin araddoota tokko tokko ka baadiyyaa ka gargaarsi bira ga'e miskiinaaf kan nuuka qaban nama haqa godhatuuf kan nuuka qaban itti dhaammannee asiin gaara nu olii gartan kana mee kan agarsiisa gaara asiin gartan kanaan gabbuunee ni gartan gaara kana Gaara haaboo yookiin gaara. gaara maalii jedhama Gaara haaboo yookiin eegduu jedhamu. gaara haaboo yookaan gaara eeyduu jeniini gaara kana keessaan gabbuunee gaa as hawaasni keenya baay'inaan gaara kana gubbaa warri jiraatu warra tiifatee jiraatudha. Horsiisee bula. Asiin illee akkasumatti horsiisee bulaadha. Naannoo Halaawaa jedhama. Warri horsiifatee bulu kun gaalaala. Kunoo sheekonni keenya babbareedaan kun warra aanan dhugu, warra dhadhaa raafatee akkasii wanna juuraan miidha irraa dibachuu ni ta'anii, isaanis asumaan akka carraadhaa eeguma nuti haasoo eegalle gad dhufanii warra lafa tana jiraatu jechuudha. Asii laga kana keessa ol laalte laal gobeensaa fi shankoor maal muuzaa fi shankoora akkana bareeda, hedduu nama gammachiisa. Gubbaa tanatti lafa gartee hongeen itti buutee bonni akka malee miidhee keessa gad dhufne. As gaafa dhufnus bonni hin jiru, ganna. Wama ajaa'ibaati gaa. Rabbiin jannata ibidda akkuma wal biraa qabu, asittis bonaa fi ganna wal cinaa qaba. Rakkoo fi bal'oo addunyaan faallatti uumamte meeshaa keenyaan nu bira jira, isaanii turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummata keenya, daawwattoota keenya, alhamdulillah, kalee min oollee edamayyuu bullee, ganama kana ummataaf waan barbaachisu gargaarsa nu harka ga'ee qoonnee, achiin ammaan tana kunoo Gobeelle keessatti argamna. Bishaan booruu. Gobeelle keessatti argamna. Ummanni keenya bal'aadha. Haa ta'u, hongeen bakkayyuu wal geesseet laga tokkichaa kana yoo taate malee, wanni jiidha, wanni nama gammachiisa, wanni oowwa sammuudhaa namarraa oofaa takkallee numa hin jirtu. Tanaaf akko rabbuma san qabu asiis qaba. Rabbi gartee bareedumina akkanaa ummata hundaan wal haa gahu. Amma gaa asiin miidhagaadhatti ol bahuudhaa deemna. Tanuma gaa isinii beeksisuu feeneeti. Nagayatti naa jiraadhaa, kheyriin naa jiraadhaa, Rabbi isin haa jiraachisu. Isin warri ala jiruus ka gartee walumaan deemuudha jirra, warri keessa jiru walumaan deemu jirra. Nagayaan naa jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.